naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa. Pirezidaantii lammaan hawaasa istaadiyoomii madda olaabuutti argamaniif ergaa dabarsaniiru Haftaamu Saamu'eel. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa guyyaa beekamtii kennuu gootota misoomaa intarpiraayizii maayikiroofii xixiqqaa gara giddu galeessaatti ce'an irratti istaadiyoomii magaalaa Roobeetti argamuun haasaa baga nagaan dhuftanii erga taasisaniin booda dubbii isaanii kan jalqaban akkaataa qabsoon Oromoo fi qabsoon Oromoo qabsoo adeemsisaa turan irratti fuulleffachuun gammachuu isaanii hawaasichaaf beeksisan. Faayidaa fi mirga uummata Oromoo kabachiisuuf qabsoo hadhaa'aa fi oomsa fixachiisaan dhufe kana uummata Baalee gooticha hangafa kabajaaf jaalala kutannoo fi lammiif qabsaa'uu nu barsiisee onnee nutti hore daandii qajeelaatti akka baanu irree nuuf ta'e fuuldura dhaabbadhee dhaamsa gabaabaa dabarsuuf carraa argachuu kootiif gammachuu onnee irraa madde ibsuun barbaada. Baaleen madda goototaa duudhaa eenyummaa uummata Oromoo bakka seenaati jechuun pirezidaantii lammaan haqa Baaleen qabdu himan. Lammiif aarsaa kaffaluu haqaaf jiraachuu injifannoo galmeessisuuf dadhabuun maal akka ta'e ilmi namaa haa hafuutii gaarreen lageen baddaaf gammoojjiin Baalee dhiigni akka lolaa keessa yaa'e lafeen goototaa irbaata bineensaatti ta'e iyyuu afaan baasanii ni dubbatu. Haqa keenyaaf falmuu qabsaa'otu gootota Baalee irraa barannee jedhan. Ofii irratti du'uu amaanaa lammii eeggachuu maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya jennee saba keenyaaf falmuu qabsoo gootota Baalee irraa baranne. Qabsoo taasisaa turre keessatti nu jajjabeessuu keessaniif galata qabduu jedhan pirezidaantii lammaan. Oromiyaanis dachee irraa godaan utuu hin taane kan itti godaanan taatii jedhan. Yeroon amma irra geenyes kan itti ciifnu utuu hin taane kan caalmaan itti qabsoof diinagdee biyya keenyaa dorgomaa taasifnuudhas jedhan pirezidaantii lammaan. Oromiyaan lafa kabajaan mataa ol qabatanii irratti hojjetanii qabeenyatti horatan malee lafa irratti miidhaman gonkumaa hin taatu. Injifannoon har'a gonfanne kun kan miidhaa kaleessaa itti dandamannu qofa osoo hin ta'in wal hubannee wal dhaggeeffannee wal bira dhaabbannee boru injifannoo dachaa akka galmeessisiisnuuf furtuu milkaa'inaa harkatti galfanne malee kan qabsoo keenya dhaabnee dugdaan akka ciifnu nu taasisu miti. Pirezidaantii lammaan gootota misooma beekamtii argatan baga gammaddan jechuun caalmaanis hojjechuu qabdu jedhaniiru. Dargaggoo guddina biyyattii keessatti ga'ee isaa bahu horachuufis cimnaan ni hojjennaa jedhan. Seektara intarpiraayizii fi maayikiroo xixiqqaa guddisuufis mootummaan naannoo Oromiyaa cimnaan ni hojjetaa jedhan. Mootummaan naannoo Oromiyaa cimnaan kan hojjetu ta'uu himaniiru. Waliin injifannoo keenya haa tikfannu jechuun dhaamsa isaanii xumuran.